Asliyyee kun ilmoo xiyyaa kan ta'e maqaa baasee dhageesseeti. Eenyu? Ilmoo afurin sirraa dhala. Dhiira moo dubara? Dhalaa lamaaf dhiira lama. Wallaahi. Wallaahi. Ilmoo teenya maqaa sitti himu. Ee. La Oscar sanatu hunina Oscar wallaahi wallaahi Oscar sana hunina. Furqaan tokko mukaan mucaa ka duraa Furqaani. Fuqraanii. Furqaani mucaan tokko Furqaani, kan ta'e Luqmaani, takka immoo Toohidaadha, takka immoo maqaa ummaatiitiif baasna. Ati kun dirqamaan na gudeeduu hedda. Ilmoon ati itti baaftu mootu ilmoo sheek maqaa sheekotiin jaalattu akkamtu akkamiree waliin faallessu. Gudeeddaa bira qottee jirta Ramadi. Gudeeddaa. Maqaa Oromoo ittiin hin baaftu, maqaa Oromoo. Ayii, shamarran Baasu keenya. baasu. Tokko maqaa ummaateetii Hawwaa bahaa. Bakkuma Mucayyoo jirtan si takka. wallaalchisaa jira waan Laal ta'eef. dubraa duraa dhallu immoo Hawwaa baafanna, maqaa ummaateetii Hawwaadhaame. Subhaanallah. Akkami qabattati? Rabbi isi hararamu, Hawwaadha. Maqaa maadarii akkami qabattati? Namittiin dhuguma na Maqaa fardii xiyyaa keessa jira, obboleessa kiyya, maal taatete? Nin salaataa beefaan salaataan beekuun walitti dhufti. Shfiikum. Subhaanallah. Dubbii qabda amar kuullee ati. Miseenjaraan walii dawwalluu kaane. Amma irraan beeni dhiisi, amma irraa baadis, mucaan irraa baadis, booda beenaa bilbilu. Mana ijaazaa jirta? Mana jira, lakkii mana jira, mana ijaazaatiin jira, maal na dhufta? Qoon miira keessa gala. Qoon miseenjaraan bishaan taa'inaa qoon lubbu. Maa raffisuufi? Raffisuufi? Yaa Rabbi. Bishaan naannaa kootti miseenjaraan jetti. Kottu lubbu. Na qofachiisin, ana dhukkubati yaafuu dhiibkamni tokko na qabee du'uutti jira. Akka malee. Wallaahi illee qabu akkana kukkufaasinaa miti bara onneen xiyyeeffamte walitti dhaabbatti. Gudiidha bar wallahi. Wallaahi gudiidha wallaahi. Koi Valentine maa Valentine way onumaa huccuuti carqii cirannee fiinee mo'ita. Qayi uffata diimaa godhadhu kottu meen qabdu. Wallaahi dan rabbullee asii maal taate ayi rabbi. Koi. Artii doktora dafaruu barbaada. Usha. Kan dalaagaa battu bitira harka. Waalaikum salaam Damiin. Fayyaadha. Asliyyaa as beeka lu. Kuullee. Wayyi as beeka garaa kiyya. Viidiyoo moo? Eh. Na dhukkubaara, dukkana keessadha wallahi, akka na dhukkuba. Yaa akhi, huccuu diimtuu uffadhu, addunyaan tun dhumtuudha, obboleessa kiyya, rakkattus rakkachuu baattus cinqii asirra kokkee keessee akkanatti baza bazaa naasa'in as ba'e oggu takka jaalala faa. Oromoon jaalalan beektu bara. Oromoon jaalalan beektu Jaalalan wallaahi. beektu uummanni gabareen. Wallaahi tanaaf baangaaleen nu geessu jira dhalaa ta'e wallaahi. Hariifni Oromoo kana hin kunoo kunuu. Haramni Oromoo kun as leenna. Kunuu gowwaa kana kunoo. Zame. Sargottum. Akkam jettan uummata? Kuullee Muniira Aboo. dubbii qabanii. Aboo aboo aboo. Gargaara. Kuulleen giddiin na daffaraa jirti, maal jettan isin? Copy link godha guys. Assalamu alaikum, doctor. Waalaikum salaam Damiin. Qotiyyoonitti walitti hidhee lafaan qota. Namni hogguu jaalala isin gaafate isin waa'ee qonnaa haasoitan. Hogguu namni waa'ee jaalalaa isin gaafate waa'ee qonnaa, waa'ee isboosaraa, waa'ee namni hogguu jaalala nama gaafate jaalala namaa deebisan uummata gabaree. Sakka uuma isinirraa taana nuti. Namummaan akka Oromoo jaalala beeku jiru. Dhalaa teenya jaalala beeknee. Simaa nuti isiniif jenna, isiniif jecha qeetii keenya shukkutii ofitti qabaa, sheekiin keenya qabatoon uffanni isaan jiru la'anatullah alaikum. Oromoo kana akkamitti jaalalli Dubra karaa. dudu. Eh? Fatanaa dalleessaa jira. Jaalala keessanii jecha qeesiin Oromoo kan engada shukkutii ofitti qabe kan faaloon qeesii. Ka jaala Oromootiif jecha har'a qabatoon uffannise sheekidha. Kanarra maal isinii goone nuti isiniif jecha uffannisaa jirra. Bar rakkoon teessanii laalala, rakkoon teessanii fannisuu waan onnee qabdaniif onneen teessan qabritti isin galchaa jirti. Nuti addunyaarra jiraattanii jaalala nu dhaal nu afaan nu hunachiisuu feena, jaalata nu fuunfachiisuu feena malee ifajjeesuun maal jechuu kun dawaa sodaa taate kuni. Nuti jaalala beekurraa bar jaalala beekurraa duniyaa anaa miti, abbootiin amantiitu isinii jecha uffannisaa jira jedha bar. Kana seenaan nu galmeessuu qabu. Warra shayxaan injifate sun Amma dhaggeeffatu. Dhaggeeffadhu, asliitti dhiisi. Aslii kanamaatti dhiisi, amma ati shari'aan afur fakkatte. Kuullee tana ni fuuta moo hin fuutu? Dubbii gabaabduu. Kara gabaabaa. Kuulleen bultiif hin taatu, taaptaabiif malee. Kunoodha. Buloo. Biyyee nyaatta. Gabricha biyyee nyaatta gabricha. Gabricha foodda. Bakka ni fuudha. Biyyee nyaatta. Muniiraa garaa gubuuf hin dhiisu. Muniiraa Ani hogguu Allah asli laal asli an garaa na gubin, kuulleen hiriyaa tiyya hogguu isin mana hin jirreen dhufa. Meeshaa takka guyyaa isin bira dhufu waan Kuullee kana baay'ee jaaladha, garuu nageenya kiyyaaf sodaadha. Guddaadha beektaan, dubartii guguddaa hin sodaadha wallahi. Suma dhugaa rabbi sila isin nama isin hin galu ree. Yaa fi miskiinaatti dhaggeeffadhu, nuti ammaas nama umma seenaa tanarratti gartee cinquu miti. Umma seenaa gaafannee seeraan afur fakkaati, intalti haadha qabeenyaati. Siinuu intalti haadha qabeenyaati. Nama ammaas ilmoo gizee dhale seeraan guddifachuu beeku. Tanaafuu intala Oromooti. Afur Amma fakkate dura kitaaba. dhalte isiin? Amma dura dhalte? Saboo mitiyyoon dubra maal dhalti? Hin beektu waa takka? Takka namni tuqne ture doktora. Dubrummaa guyyaa tokkotti namni namarraa fudhate faan himinaa haa beera jettanii. Guyyaa tokko qofa miciyyoon heerumtee baate kalaassan. Guyyaan tokko ani man qabdi. Guyaan tokko waan nama qabdi. Uummata kana beelaa bee doktora waan. Sanumaa ummaa asliin addan beeku umma dubreettus. Irraanfata illee. Guyyaa takkaa yaa hin beektu. Kana waan gartu. Yaa wallahi rabbi jazaa si haa kafalu. Hiriyaa kiyya tokko miila walitti qabdee itti kennitee durba jedhee kakata, akkatti kararra deeme. Jaartiin tiyya durba jedha. Wallahi ji. Wallahi. Wali jabeessitee. San maleekaan wali qabee harka maleekaa akkasitti tolche. Yaa Rabbi. Abee yaa Oromoo, yaa Oromoo. Wallahi yaa. Addunyaan tun eessatti deemaa jirti baa Allah. Akkasitti amma sirraa hin bu'aa.